Kabajamtoota daawwattoota hordoftoota fuula yuutuubii keenyaa. Odeeffannoon keenya guyyaa irraa icciitiin imala pireezidaantii Chaayinaa gara Kooriyaa kaabaa taasisan duuba jiru maali kan jedhu ta'a. Odeeffannoo keenya hordofaa fuula yuutuubii keenyaa laayik, sheer, sabiskiraayib gochuu hin dagatinaa isiniin jenna. Pireezidaantiin Chaayinaa Shii Jinpiing Kooriyaa kaabaa ollaa Chaayinaan to'achuu hin dandeenye garuu immoo dhabuu hin barbaannedha. Yeroo baay'ee Chaayinaa fi Kooriyaan kaabaa hariiroo isaan gidduu jiru dhiigan kan utubame jechuunis ni ibsu. Ibsi kunis waraana Kooriyaan kan wal qabatudha. Haa ta'u malee waggoota muraasaa as walshakkiin biyyoota lamaan gidduu jiru hariiroo biyyoota lamaanii laffiseeras jedhamaati jira. Haa ta'u malee amma Chaayinaan dhiibbaa ollaa ishee gama tarsiimoon barbaachisummaa guddaa qabdu garuu immoo haalli ishee tilmaamamuu hin dandeenye irratti qabdu guddisuufis yaalaa jirti. Chaayinaan naannoo daangaa isheetti tasgabbii barbaaduu isheen dabalataan dhimma niwukileeraa Kooriyaa kaabaan wal qabatee dhibdee keessa seenuu hin barbaaddu. Kanaafis daawwannaan pireezidaantii Chaayinaa Shii Jinpiing gara Kooriyaa kaabaatti taasisan michummaa caalaa fedhii tarsiimoo akkasumas dhiibbaa biyya isaanii guddisuu kan kaayeffatedha. Biyyi ollaan isheen biroon Kooriyaa kibbaa gama isheetiin Shiin dhibdee Kooriyaa kaabaa fi USA Ameerikaa gidduu jiruuf biyya isaanii Chaayinaan gahee jaarsummaa akka qabaattu fedhuu akka malus kaasaatii jiru. Chaayinaan garuu kaayyoo biraas akka qabdu himama. Dippiloomaatonni lixaa miidiyaalee adda addaaf akka ibsanitti Chaayinaan hariiroo Kooriyaa kaabaa fi Raashiyaa cimaa dhufeen yaaddoon ishees baay'ee dabalaatii akka jirudha. Hariiroon isaanii kun suuta fooyya'aatii jira. Gadi bu'uu deemuun hariiroo Chaayinaa fi Kooriyaa kaabaa akkaan ifatti kan mul'atu ta'uu baatus mallattooleen agarsiistuu ta'an garuu ni jiru. Biyyoonni lamaan bara 2024 keessa waggaa 75ffaa hariiroo dippiloomaasii itti eegalan haalan hin kabajne ture. Ergaawwan ayyaanicha ilaalchisee biyyoota lamaaniin darbanis hin mul'anne. Kana malees Kooriyaa kaabaatti ambaasadara Chaayinaa ayyaana hundeeffama Kooriyaa kaabaa ji'a darbe kabajame irrattis osoo hin argamin turaniiru. Hariiroo Kooriyaa kaabaa fi Raashiyaa ho'aa dhufe waliin yeroo madaalamus waggaa tokko darbe guutummaatti daawwannaan aangawoota olaanaa biyyoota lamaanii gidduutti taasifame hin jiru. Hariiroon Kooriyaa kaabaa fi Raashiyaa cimaa dhufes kunis Chaayinaa boqonnaa ishee dhorkateetii jira. Raashiyaan Yukireeniin erga weerartee booda Kooriyaan kaabaa waldeeggarsa wal waraansaa meeshaalee waraanaa Raashiyaa waliin qabdu cimsiteerti. Biyyoonni lamaan bara 2024 keessa waliigaltee ittisaa waloos mallatteessaniitii jiru. Kana malees akka qorannoon adda addaa agarsiisutti loltoonni Kooriyaa kaabaa 300,000 ol ta'an Raashiyaaf godhanii Yukireen osoo lolanii lubbuun darbaniitii yookaan aarsaa ta'aniitii jiru. Dabalataan Kooriyaan kaabaa Raashiyaaf rasaasa dhiyeessuun kan kumatamtu yommuu ta'u Raashiyaa irraa immoo boba'aa fi gargaarsa adda addaatiin argatti. Dhimmi kunis USA Ameerikaa fi michuuwwan ishee yommuu rifaasisu Chaayinaa immoo daran jeeqaatii jira. Chaayinaan waliigaltee ittisaa tokko qofa kan qabdu yommuu ta'u innis Kooriyaa kaabaa waliinidha. Kanaafis haalli Raashiyaan Kooriyaa kaabaa irratti dhiibbaa olaanaa itti qabaattu waan Chaayinaadhaan fudhatama qabu miti. Haala kanaan Chaayinaan hariiroo Kooriyaa kaabaa waliin qabdu haaromsuuf sochii taasisaa turteetti. Shii Jinpiing agarsiisa waraanaa biyya isaanii bara darbe taasifte irratti Kim Jong Un affeeruun pireezidaantii Raashiyaa fi pireezidaantii Raashiyaa Vladimir Puutiin dabalatee ofitti dhiyeessanii mul'ataniiru. Biyyoonni sadeen waggoota 6 keessatti ifatti yommuu wal argan taateen kun isa jalqabaa ture. Shiin ollaa gaarii, hiriyoota gaarii fi jaallan gaarii hiree waloon walitti hidhaman jechuun biyyoota lamaanis leellisan. Kana malees biyyoota sadeen gidduutti qindoominni tarsiimoo akka jiraatu waamicha dhiyeessaas turaniiru. Haa ta'u malee Shiin dhimma meeshaa waraanaa niwukileera Kooriyaa kaabaa ilaalchisee wanti dubbatan tokkollee hin jiru. Yuunivarsiitii Haarvaarditti giddugala Eeshiyaatti hayyuu kan ta'an Lii Siyoon Hiyoon bal'achaa deemuun hariiroo waraanaa Raashiyaa fi Kooriyaa kaabaa gama US Ameerikaa, Jaappaanii fi Kooriyaa kibbaatiin deebii waraanaa cimaa fiduu akka danda'us dubbatu. Sababni Chaayinaan sagantaa niwukileeraa Kooriyaa kaabaa itti hin deeggarreefis kanuma ta'uu hayyichi kun himu. Gama biraatiin immoo Chaayinaan sagantaa niwukileeraa Kooriyaa kaabaa mormaatii hin jirtu. Akka fakkeenyaattis bara 2022 yaalii misaa'ila Kooriyaan kaabaa
walqabatee yeroo dhaabbanni biyyoota gamtoomanii dursummaa US Ameerikaan biyyattii irratti qoqqobbii haaraa kaa'uuf jedhu Chaayinaa fi Raashiyaan mirga sagaleen kuffisuu isaanitti fayyadamuun wixinee dhiyaates kuffisaniitii jiru. Michuu bu'aa qabatamaa. Kim Joong Un biyya madda deeggarsaa isaa isa olaanaa taatee ofirraa fageessus hin danda'u. Alergiin Chaayinaan gara Kooriyaa kaabaatti ergitu bifa waggoota jahaaf mul'ateen hin beekneen bara darbe keessa doolaara biiliyoona 2.3 gaheetii jira. Kana malees baaburri geejjibaa imaltoota Beejiing fi Piyongyang gidduu waggoota jahaaf adda citee ture jalqaba bara kanaa irratti eegaleera. Kuni hundi qaama tattaaffii Chaayinaan Kooriyaa kaabaa gara marfata ofiitti deebisuuf taasiftu akka ta'e xiinxaltoonni adda addaa himu. Gama biraatiin immoo hariiroon Kim Joong Unii fi filannoo bu'aa qabatamaa irratti hundaa'edha. Waraanni Yukireen keessaa kan xumuramu yoo ta'e deeggarsi Raashiyaa Kooriyaa kaabaa irraa barbaaddu ni dhaabbata yookiin ni xiqqaata. Kanaaf Kim Joong Un biyyoota lixaan loogamte Raashiyaatti maxxananii hafuura biyya hidhata dippiloomaasii idil-addunyaa fooyyee qabdu Chaayinaa waliin hariiroo tolfachuu fedhu. Gama biraatiin Kim Joong Un bara aangootti erga dhufanii booda hariiroon Chaayinaa waliin qaban bu'aa bahii hedduu keessa darbus bara 2018 booda ture kan hariiroo isaanii fooyyessuuf sochii taasisuutii eegalan. Waqtii sanatti qoqqobbiin sagantaa niwukileeraa isheerra hordofee Kooriyaa kaabaa irratti kaayame diinagdee Kooriyaa kaabaa akkaan miidhuus jalqabe.